waggaa sadii dalayde waggaa sadii dalayde warabbul kaaba ammas yoo biyya galtu tolchan akkattiin hin jirtu biyya waggaa sadii dalayde beekaa dura waggaa shan dalayde qaltee waggaa sadii dalayde amma isii san irraa namni hedduun fakkeenya ni fudhata jedhee yaada maaliifi amma booda jechuudha nu hundi kenna haala kanaan ijoollee nyaatamtu hedduu jira maaliifi jalqaba wanta tokko yoo nyaatamtan lamuu ittiin deebi'ina nama hedduutu waan kanarraa uf baratan jedhee yaada ammallee ijoolleen teenata yeroo amma dubartoonni teenata biyya ambaa keessa yeroo amma kanatti haarawa jirtan wanni ani isinii dhaamu guddoon wallahi akkaataa birrii itti kaanu dhabneen jedhina wanni akkanaa isinirraa eegamuu qabu maaliifi yeroo nu biyyaa bayan akka kiyyatti fakkeenyaaf yeroo an biyyaa bahe namni akkanatti kana ta'a bakka akkanaa birrii kaadhaa jedhee gorsa nuu kenne namni akkana waliin nu qabe hin jiru anamma asirratti waan tokko isinii dhaama akkuma isinii jedhe nama waggaa 8 biyya Imaaraati tana keessa jiraadhe garuu birrii waggaa 7 guyyaa takkaaf biyya ergeen beeku yoo isinii jedhama namni dhugoomsu jiru wallahi wabillahi halkan kun natti ragaadha guyyaa takka birrii mana ijaazaallee kafaleen beeku an nama ala keessa dalagu kontiraatan jiru bakka kontiraatan jirratti wallahi wabillahi namni na jala jiraachuu danda'a as keessa namni na beeku jiraachuu danda'a miidiyaa irra jirra kijiban barbaachisu jechuudha waggaa 7 waggaa takka na dhukkubee sababa na dhukkubee fi dalaguyyuu hin dandeenye akkuma mana kontiraataa seeneen na dhukkubee eega na dhukkubee ji'a 3 bichaa dalagee achi booda namtichi yoo nama argatte kaansereeshinii sii kennaa naan jedhe kaansereeshinii naaf hin kennine yeroo sanitti jechuudha nama naa hojjetu agarree anillee na dhukkubee achumaan irraa bahee paaspoortii maayyaalamuu ture waggaa tokkoof dalagamayyuu hin deemne waggaa tokko booda gaafa mana kana galu madaamin tiyya ijoollee 7 qabdi ijoollee 7 keessa ijoollee 4 shishii qoxaxeqqashuudha garuu akkasuma obsee dalage isii nyaata dalaydi an qulqullina dalaga namtitti jechuun waa hunda anuma jaayiza godhaaf waggaa tokko booda isima jala laalee nyaata baradhe nin dalagaa birrii naa eda'aa jedheen birrii naa eda'anii hin dalage waggaa tokko booda nyaatallee qulqullinallee ijoollee laalullee waa hunda anuma walitti qabee dalage birrii waggaa 7 rabbi narra guyyaa takka wacii warra kennanii ergaaf maatii qaban maatii irraa dhaladhe alhamdulillah abbaan manaa kiyyallee maatii qaban ni ergaaf waan isaan barbaadan yeroo akkamii yeroo ramadaanaa iida irratti birrii isaan ergaaf iida lamaan guyyaa yeroo haamaa waan ittiin haamatan ni ergaaf yeroo facaasa waa ittiin facaafatan ni ergaaf ji'a yeroo arfaniin kana alatti waggaatti si 4 ergaaf yeroo arfan kanaan alatti yoo akka carraa namni dhibame ni ergaaf yoo namni hin dhibamini ka biyya keessa jiru isaan anaa miti kanaafuu hin ergu waggaa 7 kana ala keessa daladda nama ala keessa dalagu akkamitti mana ijaazaa hin qabne akkamitti kiraa manaa hin kafalne akkamitti birrii kan kenam ala keessa dalagu ta'a uf bira kaate jechuun keessanii dhol ifa isinii godha nama wallahi akkuma amma isinii jedhe kana nama na dura jirurraa ijoollee hedduurraa waa hedduu argee jechuudha maaliifi gowwaan ofirratti qaroon namarratti jedhan tokko tokko ofirratti waa nyaatamee ka'ee mudannoo san irraa deebi'uullee jira tokko tokko irraa deebinellee jira goonkuma ka ammallee san wama bar engadda dabarsee baranellee deebi'u jechuudha an osuma dalagu waggaa 7 mana arabaa mana madaamitiyaa keessatti birrii waggaa 7 bira kaa'adhe akkamitti yoo naan jettan mala maladhee beeka gaafa san wallahi wabilla afa arabii baa'een beeku waggaa tokko dalagee waggaa takka booda nyaataaf qulqullinaan walitti birrii jabduu naa kafaluu eegalan homa an jedheen naa kafalte namitti ishinaa jettee manni fooqif lafa wallahi amma kun viidiyoo itti qabe viidiyoo bane yoo naan jetta isbane isin agarsiisuu danda'a mana kana hunda keessa kaameraa 12 jira mana dalagu kana keessa wallahi wabillahi ijoollee 7 qabdi ilaaha gaarraa jechuudha mala baafadhee osuma na dhukkubee jedhee jennaan bakka na biraa lixoorra jettee mana yaalaa na fidde paaspoortii qaba mana yaalaa na finnaan homaa dhukkubne bara adaa yoo dhukkubin illee dhibee imanu keessa jira wallahi mana dhukkubne
mana yaalaa nafinnaan waan akka shorophii ho'itii fi kiniini kana habbaas diimoo abbaa furii naa kennan. Fayyaa qaba garuu ani mala itti malachuu barbaadeeti. Nafinnaan naa kennanii kaartoonii kiniini namaa kennan kana ni beektanii qola isii jechuudha. Galee kiisima kushiinaa fuudhee kiniinota keessaa yaaseetti naqee birrii tiyya ammoo adda madaamirraa fudhadhuun maree waan kiniini ittiin bitan kan argitanii kaartoonii akka banadoolii kanneen isima keessa maree achuma firaashuma kiyya bira kaadha. Isaan achuma keessatti wallaahi wabillaahi dawaa kiyya se'an. Sinii galee mala cimaa itti baafadhe. Maaliif yoo gadarge annam ankaawutii hin qabne biyyarraa birrii tana eenyu amanee erga. Yoo erge ammoo waan an jedheen san irra naa oolchani ka jedhu yaada na keessa dhufe. Birrii tiyya achuma keessa kaadha namni dawaa mase'aa namni itti bu'een jiru ammoo tuyyuu wanni tolte madaamiti ofii naan ergitu nama birrii naa ergutu jira. Namni biraa isiin birrii naa ergisiiftu jechuudha. Nama kanaan waliigaltee godheeraan yoo isiin birrii ergattee jettees gaafattee ergattee jirte dhedhaan. Anammoo osoo birrii ittiin ergin akka nama birrii ergatu birrii ergachuu barbaada jedhaan. Adda birrii fudhadhuun akka ammana isii keessa birrii kaadhu isiin natti naqaane jechuudha. Birriitti ofuma bira kaadhe warri kenna yoo waa dhibamanii ni ergaaf. Akkuma amma isin jedhe kana waan ji'a takkaa lafa kaa'e tana ji'a akkanaa ergaaf tana ji'a akkanaa ergaa fi achiin gara kaan birriitti ergu. Isa lammaffaa nama dhiiraatu as keessa illee jira. Yoo as keessa illee jiraatan rakkoon qabu. Wallaahi wabillaahi mala kana yoo fayyadamtanii ala hin jiraattanii dhageeffadhaa faateen hundi keessan. Waan qabattoo harmaa kana ni beektanii dhiifama. Dirqina dubbachiisa dubbachuun fedhu. Abshir dubbalee yantanti dubbadhu firraa kaqaraa awwaalamtan hundaa dubbadhu. Isa kana fuudhee qabattoo harmaa kiyya kana guddaa bitadhee jechuudha. Akkuma waan wallaalee guddaa bitadhee kanarra taruu isa kana fuudhee kan doorama kiyyarraa dasee kutee bakkee waa itti hodhan kun namni kennan jiru namni Oromoon jiru wanni an saalfadhu hin jiru akka biyyaa san jechuudha. Bakka itti waa hodhan kana bakka kayyaa xaana fidii waa hodhisiifachuu daadhee namitiidhaan na fiddee qabattoo harmaa kana qabadhee tumatti fidee kiisii itti naa hodhisu rurra waliin jedheen wallaahi wabillaa akkanuma jedheen namtichaan itti naa hodhe kiisii birrii dhiyanii fuudhaa achuma keessa kaadha. Qabattuu kana yeroo madaamitti yoo wajjin gabbaa'e malee hin godhadhu abadan hin godhadhu. Hin godhadhullee hin fuudhullee maaliif namni nama naqa'u hin jiru waan ta'eef bakka birrii ofii kaa'atan yoo akka carraa dalagaa kanarraallee kaba'u ta'e kiniinota tiyyatan illee osoo fattashanii dhibee isin maali jedhanii na laalanii ganaqanii birrii tiyyatan arganii birrii tiyyana bira guddatte qaama kiyya namni na fattashu hin jiru dhe suqurmaajaa waan harma kiyya naaf hin taane bitadhee kiisitti hodhadhee cinaa gamaa gamanatti adda birrii fudhadhu achi keessa kaa'adha. Waggaa torbatti iqaamaa hojjechiifadhee bara darbe kana keessa aankaawutii baafadhee waa waggaa torbaa harma baadhee asii baadhee ni aankaawutii kiyyarra naqadhe. Maaliif biyya galee aankaawutii baafadhee biyya gaddachaafadhee bakka lama bakka sadii mana bitachuu danda'a. Maaliif nama hedduun na bira madaa'ee arti. Waan keerin nama dhiise. Mataan sila na dhukkubaa rullee natti wayyaa'e. Waan bareedaami. Eenika. Maashaallah Wallee yoo mala qabaatin har'a booda mala akkanaatiif fayyadama. Birrii 500 yoo dalayde irraddu birrii 500 ala ergin. Birrii 500 yoo akka ansiin jedhe kanatti qabattoo harma kan keetii fidi kasii hodhu Hindii Baangaalii Paakistaanii namni kennan jiru fidadhutti sururratti na hodhedhiin kaayedhu achi keessa gurguddaa bitadha. Gaafa birrii teessanii nu shakkanii jettanii isin fattashaniif sodaatan namni bakka san isin qabee isin fattashu jiru poolisni illee bakka san isin qaban. Isinii galeemi. Godhadhaa tumaan abaayaa keessa uffata keessa fustaana abaayaa babal'aa irraan godhadhaa birriin teessan bakkee jirtu hin beektu. Ammoo wanni isin godhuu qabdan dubartii Arabaatiin birriin ergataadhaan ji'aan akka jarri yaani birri of biraa qabdi isiniin jedhanii gaafa dalagaa irraa baatan namni tokko waa akkana na ilaahatti waan akkana na ilaa fudhatte birri akkana na ilaa dhabe jettee isin sababuu dandeetti gaafa baatan. Sababa kanaafoo birriitti ergataara adda birri as fudhattee beebi maalana taabaan
ana irit xarrash fulus jedha yadhisaatumaan isaan isinii waaman nama isinii ergan yookiin ammoo yoo madaamin teessan ka isinii ergitullee taate birrii itti kennaa namaa walii galuu qabdan nama kenna wayitiin dubartii wayitiin walii galtanii kootu birrii narraa fuudhi mana dhufsi birrii itti kennadhu madaamii ta'e afotti gabbaatu irraa fudhadhu birrii ta'e gibbiin alatti allaqe ol deebii gakkaadhu maaliifi isin birrii ergatte si beetti malee mana isii keessa birrii kaataarti sin beettu atammoo birrii kan kaachi kufadhu birrii 500 yoo ergitan gahaadha birrii 500 bira qabadha amma yaanni kenna wanni nu asirratti walitti qabamneef guddaan kaara fuulduraatitti biyya keenyaaf waan guddaa dalaguu qabna wallaahi wabillahi amma fakkeenyaaf mee ani fakkeenyaaf birrii damoosa waan argadhurraa birrii biraa birrii guddaa dhiisa birrii Itoophiyaa 10,000 okay munaan 10,000 saaliyaan 10,000 hawwiin 10,000 namni as keessa jiru kun nama meeqa nama jahaami nama 10 10,000 nama 10 10,000 yoo walitti darbine meeqa taati 100,000 waggaatti birrii meeqa miliyoona 1,200 moo miliyoona 1 nama 10 jecha miliyoona 1 waggaa takka miliyoona 1 birrii 200 jechuun dirhama 200 yookiin 220 akkana riyaadillee akkasuma jechuudha namoota haganaati waan birrii 10,000 Itoophiyaa ta'u ji'arraa walitti yoo darbine nama 10 waggaa takkatti miliyoona takka saniin wanta wayii bitannee lafa kaan huqqu biteen ammoo 10,000 sanin dhiifne wanni bar gaddaa bitamte sun akkasuma bu'aa irra nu ooltu waan ta'eef waggaa haateettu haga waggaa tokko nu dabalti waan ta'eef wanni bar gaddaa bitan bar gaddaa irraa as hanga baranaa nama 10 ammallee huqqu biteen itti dachaane miliyoona takka tabar gaddaa sun tawwayin bitamte sun miliyoona takkaami 500 yoo irratti arrafte 500 sanii dabalanii ammallee waan biraa bitan miliyoona takka baranaatiif tabar gaddaa ta'u waliyyoo dabala miliyoona 2 miliyoona lamaan namni yoo nama bira dhaabatee mootummaan kana dubbisan an fakkeenyuma isiniin jedhaa jira malee miliyoona 2 waa akkanaa goonallee jechuu kiyyaa miti miliyoona 2 waa meeqa miliyoona 2 miti bar birrii 2 irraa kaanee bakka birrii takka hin qabne irraa kaanee sadarkaa guddaa gahu jirra waan ta'eefu waan kanarra jajjabaanne osoo duuba hin deebi'in akka irra hirmaan wallaahi wabillahi waan dubartiin biyya arabaa goote nuun jedhan qaataa dubartii biyya arabaa san maraattuu achi galta ofii qaaxxuta maali taatu qaatan hin jedhan qaataa dhiirri kenna biyya keessatti ijoollee osoo qabu biyya namaa bahee fuudha waan biyyaa baheef san dagate isiillee hamilee isiitti cufee boochisa osoo kan fuudhinu osoo jiru inni 2-3 fuudha tabiyyaa sunoo tabiyya arabaatiin nama tabiyyaatii mana ijaaru jira kan amma waan rabbi illee hin jaalanne kana hunda dhiisaa birrii teessa of bira kaadhaa heerumuun duratti qoradhaa wanni jennuuf kana namni tokko bultii seenuun waan kana dheengaddallee dubbadhee jira bultii seenuun dura waliin jaalatinaan jenne jaalalli akka kennaa boota kennaa irraa ka'ee as ga'e nu bira baasni bannaa qoradhaa dhuluma qajeelchi maaliifi boru rakkoon si mataa kan kee irra gaha malee gaafa ilmoo irraa argatte gaafa inni ammoo tuyyuu kootu waggaa tokko booda ni kaasii dhannaa jedhee badii si dalagee osoo sin fuudhin si jalaa miliqee gaafa san ka'ee nuti rakkoon kan keetuma ta'a jechuudha. Sinii galee dhiirti biyya arabaatu nama jalaa baddilli kanallee beeka maali bar gaddaa si fuudha sin jedhe wajjin taphattanii barana badde kara itti qabattu argitu lookishin isaa hojjettu silkii isaa jijjiirata nama jaalattan san hundee isaa qoradha qorattan malee ittiin seenina. Dhaqanii fuudheera yoo fuudhe haa fuudhu ilma dhiiraati. Afur rabbiin hayyameef rabbi hayyameef uumiti. Jaalattee ati fuudha isaa san jaalatte haadha manaa qaba ilmaan qaba osin jedhan yoo jaalatte itti seeni ta'u kaltu alallaa jedhi hiree tante haadha manaa isaa sanii wajji gali waliin makkoradhu jiraadha. Maaliif atillee hiree addaa qabda isiillee hiree addaa qabdi.
haadha ilma itti heerumtanii kaatanii ammallee nama haadha manaa qabu heerumtanii jaartii mataan teeta jalqabaa san hiittu malee ansin barbaadu dhiisaa waan akkana hunillee wallaahi wabillaahi barumsa dhabu maaliifi haadha manaa